Okay. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya biluumina akkuma beekamu torbee darbe keessa kiraateriyaattiin laajabil taanee token ergannu kaa'ee jira. Isaan keessaa kan inni kaa'ee kanneen nuti qabaachuu qabnu biluun poointii hanga 100tti meemee poointii immoo hanga 750tti akkuma kana referral koodii nama lama qabaachuun dirqamadha jedhanii jiru. Isaan kana keessaati kan akkamitti akka hojjetamu xiqqoo namatti cimu meemee poointiidha. Meemee poointii akkamitti akka hojjetan har'a waliin ilaalla. Let's go. Kanaafuu yeroo meemee poointii keessan akkamitti akka meemee poointii biluum irratti argattan keessaa tokko meemee poointiin eessa jira? Irnii kana tuttu. Tireenii kana irratti erga kilik gootanii karaawwan inni ittiin isin meemee poointii hojjechuu dandeessan karaa inni tokkoffaan tokenii mataa keessanii laawunchii gootu. Inni lammaffaan immoo ispeeshaal namoonni yeroo inni doogis taaptaabii irratti kennaa ture sana namoonni hojjetan poointii doogii warra walitti qabatan gara exchange biraatti gaafa ergitan doogii poointii isaa qabdan sanaa jechuudha. Hanga 10,000 isinii kennuu danda'a. Inni kan biraan immoo trade maappii tradeon meemee paadiin kun immoo tokenii bittanii baay'ee seeliidhaan kan isin walitti qabatan ta'a. Isarratti poointii meemee 50 isiniif kenna. Inni kan biraan trade with trading bootiidha. Inni kun immoo takkaadhaan hanga yeroo trade bootii seentanii yeroo trade gootanii meemee 750 isiniif kenna jechuudha. Meemee paadii kanarratti ga'ee kan nama ilaallu trade on meemee paadii kana xunna akkasitiin gara kanatti nuuf fida jechuudha. APBT kana duraanii biteen jira waan ta'eef isa akkamitti akka trade goonu waliin ilaalla. Kallattiimaan tokenii bittan sana asirratti barreeffattu jechuudha. Akkasitti isinii fida. Kan duraan kana baay'ee godhin ture waan ta'eef tooniidhaan bittu yeroo bittan. Maaliif walletii isinitti konneektii gootan irratti qabaachuu qabdu. Akka kanatti fida baay'indaa seelii akkasitti isinii fida. Akka kanatti jechuudha. Yeroo inni akka kana isinii fidu hin bittu yoo ta'e baay'ee kilik gootu seelii irratti seeliidha. Amma isaa waan hin qabuuf nama tokenii hin qabu kanan qaba. PBT kana 43 bitee qaba jechuudha. Isaan kana nama seelii yeroo goonu parsentii ani ittiin gurguruu barbaadu as jala kaa'ee jira. Kana jechuudha. Parsentii adda kanaa kaa'ee jira kun parsentii 25, parsentii 75 fi maaksimaa guutummaa masaa jechuudha kan. Anama kan gurguruu barbaadu parsentii 75 xunname. Parsentii 75 yeroo